Isinitti barbaade mudannoo ajaa'ibaa jechuun mudannoo ajaa'ibaa. Mudannoon tuni maali yoo jettan jechuun waan san gartee giseen dhageeffadhe giseen laalee karaa hundatti giseen qabe jechuufis nuuni irrifadha jechuu fakkeenyaaf. Mudannoon inni gartee ani har'a isinii himuu barbaade jechuun waama gartee addunyaa tanarra tahamu jira amma gartee tahamu ta'a waama jechuun waama jiru jechuun waan hin jirre irraa isinii haasa'uu hin deemu. Mudannoon ganda tokko jechuun warra tokko ilmoo xiqqoodhaa takka lafa harkatan jechuun lafa harkan jechuun akkuma gabbahaniin lafa harkan ilmoo tana warri kun dhiisanii bira dabruu dadhabaniiti fuudhanii jechuudha jaarsa jaartiidha isaan fuudhanii guddifatan jechuun ilmoo tana ilmoon gisee fuudhan dhalaadha taata jechuun dubartiidha jechuun ilmoon dubartiidha. Loqoda isin beeytanitti kadhaadha dubartii amma dhala jechuun akka nuti amma harargetti intala jechuun fakkeenyaaf intala taate jechuun ilmoon san. Intala tana fuudhanii guddifatan intalti guddatte amma isii xiqqishooti jechuun warri kun amma bes isaan maan dhaleef ta'e isiin bes isaan amma hojii jiraachuu jirtee gaariitti akka ilmoo isaanii guddisan jechuun isii tana. Yeroo kana gurbaa isaan dhalan jechuun warri kun mucaan quba qaba jechuun inni kun yeroo duraatii irraa jechuun quba qaba jechuun inni bakka gartee isii tanarraa fidanii fi kana hunda quba qaba. Garuu immoo irraa dho'isu turan isaan hundi jechuun waan bakka isiin tun gartee fakkeenyaaf irraa harkatanii fi kana hunda irraa dho'isu turan jechuudha. Yeroo kana gurbaan maal jedhanii beektaa jaalateen jechuun mucoo tanama mucaan gisee guddattee dubra taatee jechuun nama gaariidha jechuun wal hafteen qabdu bes bareedinaas nama gaarummaadhaas mucoon bes gurbaan jaalatee jira jechuun isii tana. Ani yoon fi niin fuudha jedhee nama isii tanaa agartee naa caalu siin harkadhu isii tanaa bes nama tokkoonuu fakkeenyaaf ani nama biraa kaniin filadhu hin qabu jedhee isii malee. Maaliif yoo jettan jireenya kiyyaa fuula duraatii fi namummaa isiitii fi kana hunda giseen laalee nama fakkeenyaaf lubbuun isiitti na amantee jirti bes namaan gartee kabiraa dhalaa biraa gartee hin barbaadu jeeti warra isaanitti himate guyyaa tokko ni beektaa. Yeroo kana ajaa'iban jechuun warri akkamitti micootana bakka isii irraa harkan isan ni beektaa nuti irraa dho'isu jirra akkami fakkeenyaaf ati niin fuudha jettaa irraa afaan gadi si baati. Isii nama dhalata hin beekne micooti qaalaa akkamiif fuutaa jedhanii jechuun warri ajaa'iban gurbaa. Haadha dide dura haatiin didde haatii isaa yeroo kana abbatti himan dhaqanii abbaan maashaallah jee jechuun micoon tun bareedduudha kunoo nama gaariidha harka keenya guddattee hanga ammaatti amala isii waan isiin kan hunda nuu beeka saniifuu nama gaariidha yoo fuudhee homaan rakkoo qaba jeeti deebisaa godheef jee beeytee ni aarte jechuun haati gurbaadhaa ni didde jechuudha. Intalaa bakka isiin irraa dhuftee bakka isiin irraa dhalatte hin beekne bakka fakkeenyaaf yoo har'a namni tokko as bahee anaatu darbee micoon tiyyaa je'ee agartee fakkeenyaaf as bahu yoo ta'e nuufi fakkeenyaaf isaan san nama walitti hin seenne fakkeenyaaf walirraa hin fuune yoo taane hoo akkamii gurbaa kiyya kana jireenya isaa qafuudha dura ammaanii fi ammaanii yaadaaf malee micoo tana ittiin kannu jettee dhoorkiteen jechuu isiin. Yeroo kana fakkeenyaaf mudannoon akkanaatu yoo isin mudatte atoo silaas taate maal goota intala dhalaa jechuudha intala dubraa dubartii silaas hin taatanii maal gootan dhiirtuun akkasumatti mudannoon akkanaa yoo isin mudattu yoo ta'e maal gootan gaafii jettuun har'a isin gaafachuu barbaada. Gaafii tanaa itti yaadaadhaati sammuu gartee bilchina qabduun sammuu tasgabbii qabduun itti yaadaati naa deebisaa immoo komentii jalatti naa barreessaa.